mana taate. Ayyuu dhufee tan si laala jaalallo soogidda taate jaalallo soogidda taate. Ayi jaarobbaan ijaare aanin diiguu dagalee koo aanin diiguu dagalee koo odeessa abbaan odeesse aanonnisuu ayyuu koo. Argine xaffaafe. Hangaxxamannaan harkaa badde gammadeen dhufe. Bara baay'ee itti rakkatte yaa ayyuu koo isa boossuuf bagargatte har'a yerooni yeroo hedduuti maaliif jennaan wayii gammadee dhufe isinitti nima obsaan eeggadha. Bara baay'ee itti rakkatte yaa ayyuu koo isa boossuuf bagargatte. Gammaduullee gammaddeetta yaa ayyuu koo buna hafasha boosaa gammaddeetta bunni qaalee dhala Itoophiyaatti. Abshir buna bittuu ayyuu sii fida buna damma dhadhaa hin bittu dhis dhuga buna damma dhadhaa hin bittu qeedhaa qabna nuti. Gaafa galu damma gaagura beektaa gaagura anuu fannifadheen dhufe na jalaa fixinatti fakkaata jaarsi kiyya. Damma sii fida buna sii fida ayyuu damma sii fida buna sii fida dhadhaa sii fida kanuma jira Wallagga. Boqqolloo boqqolloo jira xaafiin hin jiru achii gaffee annanutu xaafiin qabu hin baasu lafti keenya xaafii hin baasu kan kanaa achi hundi guutee jira sii fidee dhufa ishee ayyuulee የኔ ቆንጆ የኔ ማር har'a gammadeen dhufee isiniin jedheen jira maaliin gammade beektu aniin keessanii jechuu har'a itti gattaa'ee jechuu har'a itti hubadheetanii ilaalee jechuu mata duree yeroo baay'ee an viidiyoo ilaaleen naqa malee gaafa ayyuunis viidiyoo gadhiistu gaafa namni kamuun iyyuu viidiyoo gadhiisu bakka viidiyoo ilaaleen naqa malee yeroo baay'ee mata duree ilaaleen naqu viidiyoo ilaalee tan naqaa har'a abbootti gattaa'imee akka waanuma nageesse hin beeku zim jedhee dhumanii osuman ayyuu yaadu zim jedhee gaafa nama yuutuubii amoo keessa daqe beektanii amoo miti maqaan isaa yoon dogoggoruu baadhe dullummi kun egaa beektaan harkaa gatee jira jireenya harkaa gatee dhugaa dullummi beektaa gaa isin warri ijoollee kun sirreessaa warri amma reefuu dhufaa jirtanii sirreessaa haasaan gaafa harkaa ceceetu sirreessaa jechuudha. Saniin booddee amma yuutuubii keessa osuman deemu amma ani mata duree isaatti gattaa ilaalee hin beeku. Mata duree inni barreeffatutti gattaa ilaalee hin beeku. Akkasumas immoo tambalaliin hojjetatu yookaan immoo footoonni piroofaayilii yuutuubii irra godhatee dhufu jiru ayyuudhaaf isa hojjetatee dhufu ilaalee hin beeku jechuudha. Akkasuma ayyuuf isa argee viidiyoo maratti cubulluqqe malee mata duree illee dubbisuu jechuutti gattaa'e. Mata duree Amaariffa kana nan dubbifadhaanii Oromiffatti dubbif Oromiffatti jijjiirradhee nan dubbisaa jechuudha. Amaariffa hin danda'u kan beektu sila. Mataan miillan qabdu seenoon harkaa wal inni beektu qama walumaan beeknama walumaan guddachaa jirra asirratti walumaan barachaa jirraa jechuudha. Amma isiin kee aniin keessanii hin beeku. Inni ilaalle itti gad jedhee wallahi itti gad jedhee inni ilaalle silaa kanaan dura fiishkaa fuufe bar xurumbaa kanaan dura na fuufe jechuudha. Garuu amma ittuma gattaa'ee gaafa ilaalu abbaate tambalaliin hojjetatee dhufe tambalaliin kun maal qaba? Amu maal qaba tambalaliin kun? Ha? Qalabatiin qabu qalabatii hojjetate ayyuu bukkee kun akkuma isin argitanii ayyuudhaaf isa bukkee qalabatii kaa'e. Warra sana bukkee immoo shaangulliitii kaa'e. Akkuma isin tambalalii kana asirratti argaa jirtan. Let's go. Ilaala. Tambalalii kana asirratti ilaala. Tambalaliin hojjetate kana asirratti ilaala. Qalabatiin qabu. Amoo jaallatteedha. Ayyuu jaallatteedha. Sobdee fattantee bukkee garasiif gara naa qabde malee jaallattee filatte bara. Otuu jaallattee filachuu baattee jechuudha. Rabbi gubboo tokko sinaa godhu. Ani haati keessanii ani hangafi keessanii du'aa isinii godha. Laal du'aa ajaa'ibaa isinii godha. Akkasiin tokko taatanii barbaadan. Akkasii yeroo hundumaa tokko taatanii jiraatanii barbaadan. Ayyuun illee bareeddu atillee bareeda. Isa dheengaddisitu ta'e ilaalin maal qalabatii isaan ba'an bukkee keessa re'ati. Bar ayyuun koo jechuun amoon nan jaallatu yookaan immoo jaalalaan itti siqaa jettee gabaggamamtee jaallattee duutee isheen jaalala ibsatteef innuu jaallatee jira bar isa dura jaallate bar. Miidiyaa kanarratti argee tiktookii kanarratti argee yuutuubii kanarratti argee jaallatee na gaddisiistee nan kiraayee manaa kaffalee fedhe bar na gaddisiistee namni akkamitti lafa waajjira dhala goondee waajjira gara booddeedhani haa sin hin galtuu sin dubbiini. Ayyaana haadha sabboontuu dambi dolloo gaariin dhalachaa bulaa obni irraa cabaa bulaa itti sabboontuu dambi dolloo attaa Amante mammaaksa kiyya bar mammaaksa baafadhe mannaan beektan malee isin mammaaksa mataa kiyyaati kun. Essa namarraan nageenya ofuma kiyyaatti baafadhe dhugaa ofuma kiyya baafadhe bar. Lazii amma ikaala har'a baay'ee keedhee dhufee baay'ee bal'aa. Amma naan jedhi kaa ilaal amuuni qalabati bukkeetti keewwate maaliif dheengadda immoo amma waa'ee reebichaa dhisi kaa baga gumaa kaffalatte isa bagas faraafraate dirqii maanas faraafraate itti heerumuu fi iddii heddii barbaadadha ayyuu iddiidhaan loomii fura dura ija isaatti bassi dirqamatti ol galta aadaadha waan ta'eef isin diduu jechuu maaliif inni si jaallateera waan ta'eef ani hamma reefuu tambalalii kana laalee ayyee ahaa ate daa tambalalii wooda qalabati bukkee keessaa hin jedhe ahaa situ jaallateedha sobiiti ayyuu maqaa balleessi kaa ofii keetii jaallattee ofii keetii mana kiraa irratti kaffaltee ofii keetii bashannansiistee ofii keetii jaalala qabsiistee kaatee sobdee of mi'eessitu amma inni beektaa ijoollee durbaa ijoollee durbaan dheengadda ayyuu reebde suni tokko gumaa kaffalate suni amma ishee isaan amma obbolaa isaaniiti obbolaa hin beeku haala isa kana hin beeku ayyuutuba isaanii hin beeku bar ayyuu maarraan ayyuun sheer goote jennaan ijoolleenis immoo keessaan sheer sheer natti godhan jennaan naqe malee gurbaa kana hin beeku isin duraan beekuu dandeessu ijoollettii illee hin beeku ayyuudhuma argeetanii dhaqee subscribe godhee fi daawwadhe malee kanarra buune yuutuubiin isaanii wallahi attamitti narra bu'uu dhiisee anu yuutuubii keessan deema narra hin buune jechuudha. Ayyuudhumarraan naqee daawwadhe jechuudha mucaa kana. Saniin booddee amma mucaan kun dhugumatti jaallate silaa maal gochi qalabatii bukkee godhame. Maal jedha mata dureen isaa naa galuu dide malee jechuudha mata dureen suni ayyuu jaarsummaa ergadhe naa ajaa'ibsiistee waan jedhu natti fakkaate. Mee warri Amaariffa dubbisuu beektan naqaa dubbisaa mata dureenni guyyaa gaafa isheen nyaata qopheessitee sana qalabatii bukkee kaa'e kana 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 la. Mata duree kana dubbisaa mata duree kana kan jala kan jiru. Jaarsummaa ergadhaa jedhe. Isinitti immoo dubbanni mata duree irratti barreeffate. An akkatti ni kadhe kaala. Amaariffatti dabalatti galtu ture. Anis akkumatti dabsee kadha. Dhuga rabbi. Amma inni jaarsummaa ergadhaa jedhe bara. Dheengadde mucaa dheengadde isheen reebdee hariite mucaa xiqqaa sana maaliif mee miira isheen naaf qabdu na jaallatti moo maalirraa barbaaddi ayyuun gaafa dhume maaf jedhe yoo isheen na jaalladhatte amma amma gaani isheen na jaallateetu fuudha jechuuf hin bar ay amoo dhiis muudiin qabatin deemi targadhu waraqaa argadhu fuudhi mucaa namaa ofii keetii akka jette mata duree barreeffatte kan jaalala qabsiisese kan waan hundumaa gochaa jiru si kan gargaaraa jiru si saniifuu muudiitti hin qabatini amma sasiin kaleessa nama sitti fidde si asirraati isa dugdarraan kafaleetini amma jilgeenfattee abaaboo kennuufi qalabatiitti godhachuu qalabatiitti keedhu ayyuutti hin bareeddi nama hojiiti nama tattaafatuudha intaloo cimtuudha intaloo jabduudha sanorraa immoo daa'ima kurkurtuu kan argatteeti wallahi kurkurtuu kan argatteeti amo saniif iyyuu jennaani dirqama situ jaalala qabsiise mucayyoo dhugaa rabbii situ jaalala qabsiise maaliif jennaan kunoo ammaa isa amma ayyuun akkana taate ayyuun maaliif maqaan balleessiti ayyuun maqaa shamarranii nyaatti ayyuun akkana taate warri jettanii maal maqaa shamarranii nyaatti kunoo isa tokko qalabatii buqqee keete fide isin argina hin dubbii isin mata dureen dubbisuun beektanii bizines akkuma korakkattanii oromiffatti deebisaati dubbisaa hin jira haappiin haappiin oromiffatti deebisee intinii ta'u isinii banuu haappichi isin argisiisu maa feesbuukii irra noltanii isinii feesbuukii irra telegiraamii irra noltanii ijoo asirra hin jiru haappichi hin jira dhugaa rabbi laa kunoo laa kunoo laa kunoo laa kunoo kana hin argama dhugaa rabbi hin argama. Isa itti deeffadhaati dubbifadhaa isin dubbifama barreessuu barbaadde isin yeroo tokko tokko akka itti fayyadaman akka itti deebisaati mata duree namaa dubbisaa haappicha gadi dubbifadhaati. Amaariffaa isii yoo namaa barreessuu barbaadde Ingiliffa minaamin akka itti barreessaa anuu akka itti abbaa yuutuubitti haasa'a bara Ingiliffaan. Malee isaan fida nan dhala moo dhalaan fuudha. Ingiliffa illee nan beeka Ingiliffa xiqqoo xiqqoo. Amaariffa malee rakkoon koo jechuun Ingiliffa ትንሽ ብዙ አችልም ግን garuu baranne baradheera ishee nannos guyyaa tokkoon harkaa baate. Bakki itti baradhe.